Amma homaa uummata gosa natti hin godhin siirii baantuu san wayi siirii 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 uuyi siirii. Oh. Baraqqaati obboleessa kiyyaa sanii sin feene silaa sanii si fadhe Ah, siirii, siirii. qilleensa irraa si kuchiise. Adaraa siirii natti hin godhin siirii. Waan takka yaadin sanii jettee. Ofitti wanti jedhiniiti. Carraa sii kenname kanatti fayyadamu. Filannoo sii kenname kuni. Itti fayyadamtaa. An falfala- Amma haalli irra sirraa inni hiikaas sirraa inni kanaaf. Filannummaan kun sii kennamuun baay'ee. Guyyaa deeggartaa caalaa miti abbaa fedhe ta'uu agarraan biran kutin siin jeetiin duuba kanaan furatte amma gama duraan furattu dhiiftee. Akkasittiin caalaa bira kutee mire arra biran kutin jettu biran kutu. Arra amma San jechaan caalaa bira kute malee silaa guyyaa san biran kutu ture. Tarkaanfii fudhadhu jennaan tarkaanfii fudhatamuu qabu ni fudhatta. Ammallee qabxii ati takka jeettu takkaan jaa lama jeettu lamaan jaan. Abbaa feete daaraa godhi lubbuu irraa baasettu irraa hin baasa. Tamam. Ee osoo hin tumne fideettus osoo hin tumne hin fide. Tamam. Waan ati godheettu hunda numa hin godha. Tamam. Yoomiin garagalee Inni beekaa. itti na harka deebi'u dalaguu qaba. Karaa inni itti deebi'u. Takkaa hoo obboleessi kiyya akka obboleettii isaa baasetti caalaa naa deebisuu. Hafarsaa waa lama maraxachuu qaba. Tokkoffaan takka hafarsaa caal godhee kaa'u calii hin fadhu ni sodaatanii hin beeka waatti godhuu ni sodaata obboleessi kiyya. Eega sanditti caalaa qabee fadhu akka fadhe godhee fadhu caccabsee akkuma fadhe godhee caalaan harka deebisuu qabaadha. Lamaan keessaa ta'e laaftuuf haa filatu isaa taatu. Ta isaa taatu. Amma deemi qamisa sanis irraa baasi. Qamisa san huccuu alaabaa Oromoo isattuu qisaasa obboleessi obboleettii ganu itti qisaasa irraa baasi. Qamisa gurraacha tokko achi gubbaa jira qamisa san itti kaayi. Isaan hin malle qamisa sanii. Ganaa waa hunda hattaa za'aa harkaa qabu waa hunda irraa yaasuu jiraadha. Isa waa uummata akka irratti hin dhiisni qullaa haa taa'u duwwaa safarii tahee. Irraa jijjiiree fidaa jira. Irraa jijjiiri huccuu sanii natti fidi. Maaliifin isa irraa jijjiiruu fada? Akkaanii fi huccuu sanii taa'uun fadhu huccuu sanii isatti qisaasa akkam jetta? Akkas irraa jijjiiree fida huccuu sun isaa. Deemii naa fidi. Ramziinii fi Caalaanis akkanumatti meenu jalaa hafte obboleettii tiyya baafadhe Caalaatis kaana jaartiin tiyya naa baate jettee hin gammadin gammachuun sun tan guyyaa tokkooti. Gammachuu waa sila itti siitichi fuftuuf hin sayin ayinamooti obboleessa kee. Yoo ati ifii bahe jettee gammaddee ati obboleessa keeti jecha dhiigan booyin ani kimiyaa miti. Waanin dalaguu jiraadhu arkuuf teessa obboleessa keeti irratti. Caalaa waa lamaan sii kaayatin. Jecha kana amma duratti sii dhaameetiin jira. Ijoollee tee feenaan ni dhufta bakkaan hin jiru. Ijoollee tee addunyaarra hanga jirtu ijaan arku yartaa dhimma mataa keetiiti. Viidiyoo tana siifi waraabuu deema atin. Akka ati ifii teetiin deemtee bakkaan hin jiru dhuftee natti harka if kannitu. Ilmaan keetiin borurraa taakkaa jee ijoollee akkaan godhee si garsiisu arkuuf teessa. Alaamaa takka godheetiin si garsiisa. Ijoollee tiyyee niin fadheetta dhufte askaay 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 bakka tana na cinaa Isaan ta'a. askaay as as na cinaa taa'i. Asiin ta'an si bira. Na bira taa'i kottu as taa'i. Asiin ta'an. Gad taa'i as na bira as gad taa'i. Asiin toltaati. Waa bagarraa jirta. Qamisni ati uffatte san siin hin malle obboleessa kiyya. Sii galtee qamisni kan immoo wal jaalatu kan obboleeyyan wal jaalatu dhugaadhaan kan dhiiga tokko kan lubbuu wal jaalatu kan walii rifatu kan rakkoo irraa wal dhorku kan saniiti qamisni akkasii. Sun dhiigan dhufee iyyuu kan isaan hin malu. Kan Oromoo hundaa nama Oromoo waan ta'e guutuufu hadooduuti qamisni. Akkam feeta mee natti himi abarsaa. Duuba qamisni san yoon irraan tolle eenyu irraa tola? Ati sirraa tola. An Oromoodhaa bara. Oromoo silaa taate hin gantu bar An kan Oromoodha. obboleettii teetuu gante maalayyaa nama biraa akkam goota. Dura waan akkanaa na gaafachuu dura haasoo huccuudhaan isaati. Haa Huccuu maa irraan irraa jijjiirtaa? nyaata feeta. Hidhaan irraa hiikaa akka hidhaan irraa hiikee nyaataas akka naa gahu jirta. Hidhaan irraa hiike. Hidhaan irraa hiike. Maarra dhaabbaddatiin sirraa hiika. San boodaan haasawaati. Qixaaxa keetii bar sa'a 24 qoonqoo nyaachuu dhabdee kana walitti taa'uun kun qixaaxa keeti. Ofii of adabdee raayee. An amma akkana ta'uu akka taa'uun kun sin mararooti mee xiqqishoollee. Ani mararu ani hadoochuu hangan takka hin qabu. Sababaa keetittiin dhukkubsadhee laa ilaa dawwakee. Naas laali akkaan hin ta'e laal. Sababaa keetittiin dawwakee muqaddiyyaa rakkibadhee laa dachiin tun guutuun naan zoortee. Anaa achi mataan si dhukkube. Si jettaniin dawwakeen sin jeshaarra dawwakee jigeetiin jarjaraa muchashaa dhaqee laali firaashaan irra kibbee jiru laal. Awan irraa hiikaati. Lilmee Tapha laaftee taphatanii bara. lilmee Irraa laaftee fi irraa dawaa irraa laaftee as garagali gurbaa namaatirraa lilmee laaftee fi dawaa laaftee nyaachuutti hin jiru. Dawwaqii irraa maalirraa akkas naan jenne aara guddaa aarteetii. An amma lubbuttiin jiraan irraa hiikaa. Lubbuun sirraa baasa sirraa inni hiikaa miti lubbuun sirraa baasa. Sababaa keetiin illee amma dhukkubsachuu jira laala aara sanii. Amma hallii waa lamaan si hima. Caala naa fiddamu. Maal naa goota? Akkam? Akka obboleettii Caalaa silaa oggusan naa qabeette oggusan siin qabu kumiya. Hoggusan moo? Eh. Hoggusan qabuu dadhabdee odoo harkaa qabduu lubbuu bakka dhabdee Amma sodaa dubbachuu hin keessa bak danda'u. bak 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 hin jenne. An amma dubbachuu hin danda'uti. Awwan irraa eega kaa'u kiyya. Lekka ati. Hirkatini. Lekka ati Awwan nama. irraa Raakina hirkatin. Dhagee farsaa. Way harka kiyya dhabeen irraa ilgee Dhagee harka hin dhabnee ganaa mataa sirraa muraati harkaa footaa Haa duudaa fi garaa wal nagaleeti. Dhagee waan Ayyee dura nyaachisi na qubsire. Qoonqoon hin jirtu. Waanii si dhiisee hanga kana cal jettee deemu jirtuuf ni beektaa? Waan obboleessa kiyya taateef silaa nama biraa arra naa taate ulaa tana qabeetii si gad darbee waa si godhee si fajaajeessee si maraachee akka tishaaraa irra deemtee daansii taphattu si godhe silaa. Miikaa guurrattee qumaamaa dikee irra deemtee nyaattu si godha arra obboleessa kiyya taate malee. Ammoo obboleessa kiyya Bara ammaa sana si namaatiin jira yaa wayiiti. Lilmee akkasii dirtee sana laaltee. Laalaan tatana daranii na jira baran akka silaamu gadde amma Ani na bishaan dhukkuba. noo baase yoo nyaata Bishaan natti hin jiru. kennes. Hin jiru bishaan. Bishaan ka biraa jira kan isii obaasu rifee haa ta'u. Ofii of adabdee bara. Hafarsaa dhagee. Qaalii Ana jira. irraa eega Hafarsaa dhagee Waan sirraa wayii. hiikamee fi waan isin jiru dhageeffadhu. Gurbaa namatti ajjifantu finni dhagee. Qaalii tiyya gootee gamanaa fi gamana maquu baattee deemte laa ati deemte dilli kun jammi sin mudatu. Hayaata kiyya guutuu na dammarteeti cilee daaraa uffatte na gootee ila anga ila anga. Dura danda'u mana buusi kaa oromoo. Ji'a 7 guutuudhaan ijoolleen tiyya tun abbaadhaan wal hin arkin ilaala. Sababni kun jamme sababa eenyuuti? An ammas Sababa keeti. amma an bultii ta'e keessatti si deebisattiin akkana hiitee Na deebiftee na bittinneessite. ati ayata kiyyatti taphate waanaa sitti Akkam? taphate haaqimiya. Callee facaatee na goote bar calleen facaate akkami guuramte lafarraa ni Sitti guuramte. tophate kaayaa ture isin jirti maal yoo jette bultii namaa seenuu hin qabdu bultii obboleettii ta'e kana si. Bayi! Hiriyyaan kee mana jaarti. Hiriyyaan kee maarree goote. Dhagee. Yoo waaniin an godhe siin jedhu ka gootu taate goote naaf jedhe. Jiddu galaa nageenyillee hin dhufu naaf jiddu amantiillee hin dhuftu. Atis amma akkana na hiiteetta. Dhukkubni kun si keessaan ba'u dhagee. Sii galtee? Dhagee silaa silaa harka kanaa fi miila kana si cabsee ka deemteenii caalaa asiin fidde sana. Aw kiyya kiyya bishaan irra Maal irra durbaa namatti bishaan irra buusa aw bishaan irra buusa. Irra buusi ayyoon jeen sirra buusa. Maamma bishaanii miti asii yoo diigde sin tuqu. Yoo nan tuqi jeen malee maal dhaabbatee si tuqa maamma. Ittiin si deebisa siin jee wani na hedduu maaltu jira gurbaan tuqin siin naan jee. Adabbii kana sitti kaasee jiru isin kennu. Tamaam itti na deebiftaa miti. Dhagee waan sii mabbaleessa kiyya. Nagee barbaaddaa miti. Akkaan sirraa isii kee fayyaa teessu feetaami. Akkas feetaami. Yoo arrarraa taakkaa jettee waan ani godhi siin jee tarkaanfii irratti furattee ilma namaatii raammata godhuu dhabdee kasitti as deemu guutuu karaa irraa achi darbitee firraa bira kuttee waan itti deemtu san malee raammata ilma namaatii godhuu dhabdee ati tarkaanfii waan sanirra furatte. Naafi ati waliif gallasii amanatan hundarraa obboleessa kiyya walabaa je'ee yoo ammoo ati sanirra tarkaanfii hin furadhu taate talamaffaa awwala sirra furadheetiin tokkoffaa lamada caalaa faarra furadha. An ammoo wanni ati naan jee jirtu takka narra yaatu nama keessaa fayyaa qabuutu gartee miti nama hafuura takka nama Sirraa gartee kaayee nyaata qofaata. nama nyaatatti kannanii bishaan itti Kitaaba kannanii keeti ati dhiira akkamii Samboota namaa qoqqoobsuu asii. dadhabde. Amma waan si jedhan dhageeffadhu. Qoonqoon betiroo Ni gootaa namaati. dubatan. Amma tarkaanfii Ni gootaa si kan. jedhan fudhattu. Saba uummata Mooti fajaajeessan si kaaya. An amma Halliidha. dhageeffadhu. Shurooppii jira matanii sii kannu. Laal amma na dhageessa. Waa hundaa'u dubbachuus hin danda'u je. Harumaa ati irra na qajeelchite irra osoo hin deemuutti hin hidhame. Dhiiroo Amma ni booda. deemtaa irra. Deemutti hin jira kan irra deemee yoo kan irra na hiite. Amma kan ilma namaa Ganaa tokko maaliin rahmata hin godhatu? goone ni goota. Maal deebisaan ta'e natti himiyyee. Asitti yeroo nutti hin gubinii. Amma filannoo sii kenname irratti akkam jetta ati? Natti himi yeroo. Amma filannoo. Dawaa feetus jaa'isa dawaan. Awwa Mahammad atiin kun walumaan nu bira jirtaa miti. Hoomeesiin naan jetteen hojjedhe ammallee. La. Laa. Ta kutte kutte ta ammaati irratti tarkaanfii tam irratti maa irra furatta. Tarkaanfiin irra fudhadhu karuma duraan na galchite irraan deema qaba. Bakkuma Guyyaa itti na deeggataa galchite. caalaa miti abbaa fedhe ta'uu agarraan biran kutin siin jeetiin duuba kanaan furatte amma gama duraan furattu dhiiftee. Akkasittiin caalaa bira kutee mire arra biran kutin jettu biran kutu. Arra amma San jechaan caalaa bira kute malee silaa guyyaa san biran kutu ture. Tarkaanfii fudhadhu jennaan tarkaanfii fudhatamuu qabu ni fudhatta. Ammallee qabxii ati takka jeettu takkaan jaan lama jeettu lamaan jaan. Abbaa feete daaraa godhi lubbuu irraa baasettu irraa hin baasa. Tamam. Ee osoo hin tumne fideettus osoo hin tumne hin fide. Tamam. Waan ati godheettu hunda numa hin godha. Tamam. Yoomiin garagalee beekaa waan. Obboleessa kiyya dawaa feetullee dawaa siin obaasa eega yoodhaanii fi kan dawaan akka godhiiti obboleetti tiyya nu shaakilan fadhu cal jeen ta'a ka jettu taate. Yaa himiyaa teenya wannummaanii nan hidhaa tana filadheefu akka biyya godhaa jirtuun arku jira. Akka biyya maraachitee qilleensa daaraa hunda nyaachuu jirtu gartee uumamaa hunda nyaachuu jirtuun arka. An sannatti hin godhinii yoo an ati yoo obboleettii tiyya kataa'u taate rabbii yoo sodaatu Akkasumatti taate siin hin feene waan akkasii yoo ka rabbii ka sodaatu taate an sannatti Rabbiin hin nan godhin. qabin. Akkasumatti waan akkasii san obboleessa kiyya kana sanumaan dhaama. fajaajeessuu hin fadhu akka ilmi namaa fajaajaa'utti silaas fajaajeessuu fadhe dawaan Maammadi kan ati harkaan hin tuqinin siin jechuu ture baran. Amma ija namni obboleessaa laalu na laale kaa. Siin laala ati qaalii tiyya godhi kaa. Amma akka kana bar namni obbolummaa tanaahu way waa obboleettii miti jaabar yaa'u. Ati tana maa Ani tana maatirran kaayyenne Amma gaa. tun siidaa Obboleettii jiru miti tuni mujrimaa Barbaraan haalaan dhoomu jedhani. jira, barbaraan Obboleessaa dhoomu. rahmata hin qabdu haalaan jedhi ee ani rahmata hin qabu ilma namaatiif. Abbaa fedhe An taanaan obboleessa illee hin keeti. amanu. An obboleessa keeti. Taadha hin gaddaramsiin narra dalage booda an ilma namaa tokko hin amanu. Awween Sigaltee? an miidhaa akkasii amma duree sirra geessee hin beeku. Bar ati Ganaallee narra sirra geessee bar kabiraa irraa hin sirratti illee geessuuf hin taa'u. Ati arra obboleessa kiyya silaa ta'uu baatte mataa kanaan shiggireedhaan sirra haada goggogaa akkanatti Niin beeka, akkama niin goggogaa jiru kanatti sirraa gad duguuga. Amma ammoo uummata gosa natti hin godhin siirii baantu san wayi siirii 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 uuyi siirii. Oh. Bar akka Wayi ati obboleessa siirii, kiyyaaf sanii sin feene silaa sanii si fadhe Ah, siirii, siirii. qilleensa irraa si kuchiise. Adaraa siirii natti hin godhin siirii. Waan takka yaadin Amma sanii jettee. ofitti wanti hin jedhiniiti. Carraa sii kenname kanatti fayyadamu. Filannoo sii kenname kuni. Itti fayyadamta. An falfala- Amma haalli irratti sirraa inni hiikaas sirraa inni kanaaf. Filannoo maa kun sii kennamuun bacarraa Dhageeffasa. Ati narraa usmee. Bolumaas maxxanquu qabdaayyuu qaba. Awwa Yoo bishaan durallee qaba. silaa Dhagee sirraa inni kan Bargaraan na ugu jira. Qoonqoon tajaajila si kaayin jechi qoonqoon nyaatta. Dhagee fuula ilmaa Oromoo kana duratti akka nama takkaa qoonqoon harkiniiti qoonqoon nyaattu chi baatee nyaatta chi teessee. Qoonqoo. Yaaboo. Ati guyyaa meeqa qoonqoon harkin ati akkasi qoonqoo jaalatu siin beeka.